Sheekh Muhammad Takbiir Takbiir Abbaa du'aa'ii, abbaa majlisaa dhufee gartee du'aa'ii isaa saniinis akkasuma ammallee gorsa isaa bareedaa saniis haa nuuf qoodu. Falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Dilli kun jamaatuma keetiin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، إخواني في الله، obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waa hunda dura wanni waliin simatan namni muslimaa salaamtaa beekamaadha. Salaamtaa onni irraa buqaate, salaamtaa warra jannataa, salaamtaa Rabbiin guyyaa qiyaamaa nurratti salaammatu, ta malaayikaan nun simattu, ta gariin keenya gariin simatu saniiniin isin simadha, isinilleen deebisuudhaan na simattan jeetii yaadammi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, simannaa bareedaadha. Salaamtaan tuni tahiyyatan min indillaahi mubaarakatan tayyiba, salaamtaa namni muslimaa waliin simatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa warra jannataa irratti salaammata jedhanii bar dhageessanii dubbisan. Shamarranii fi hawwan dhiirtiloo dhageessanii, Rabbiin nurra salaammataami. Yogguu Rabbiin "Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu" nuun jee maal jettaniin? Yaa subhaanallah, reefu sheekaliin sanuma nuu himee bar. Sheekalii Jimmaa bar reefu sanirraa nu haasawe. Isin garee Aayyo Khadiijaati moo garee biraati? Garee Aayyo Khadiijaa yoo taatan, Aayyo Khadiijaan hedduu hedduu takka raasiyaadha. Hamma dhalaati raasiyaan akkas hin jirtu. Eega isin addunyaa irraa deemtellee Nabi Muhammad oggu takka dubbii isii lafa kaa'uu dhabee bar. Irraanfachuu dadhabee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Way Khadiijaa oma jaabar. Khadiijaa sun yaa oma jaa wallaahi. Ee miskiina wallaahi jaa akka sheekha. Yaa Khadiijaa ni dubbata. Oggu garii faa rubbamaa takkee re'eetti qala. Oggu re'eetti qalee jaalallee geelee yookaan shariikan Khadiijaatiif erga je. Foon san qalee jechuudha. Warra isiin dur wali saahibaa jammeef erga je. Jaalala isiirraa hibee. Isiisan awwala nama Nabi Muhammaditti amaneeti. Isin dhalaan amantii Islaamaa keessatti lafee duydaatii beeka. Jalqabni nama Nabi Muhammaditti amanee, gaafa ummanni ni kijibda isaan jee, namni dura Nabi Muhammadiin dhuga baanta jee eenyu? Ha? Khadiijaadha isini jechu. Kanamayyuu dide. Aadam keessaa nam tokko dhabe, Haawa keessaa harkate. Takbiir! Isin amma nama laafu ifin seenaa yaa'oo. Isiniin kun gatiin teessan guddoo. Mizaanni keessan ulfa. Sadarkaan teessan Rabbi bira jabdu. Ijoolleen reefu nuu qaraate san mirgi dubartootaa gaafa duree maal ture? Eega amantiin Islaamaa dhuftee maal akka arkanne jedhanii san nu dhageessisanii bar. Ijoollee xixiqqoo osoo "Aayyo, aabbo, nan awwaalin" jettuuni ijoollee xiqqashoo qabanii awwaalu turan jeeba. Zamana jaahiliyyaa san keessatti namni dura Nabi Muhammadiin dhuga baante jeen Aayyo Khadiija. Itti fufite jette isi. Dhiira keessaa deemee deemee Abaabakrii harkate duuba. Achirraa amantiin Islaamaa madduu jalqabdee. Isin madda amantii Islaamaati yoon jee sobaa miti, kijiba moo dhuga? Rabbi isin haa jiraachisu. Aayyo Khadiijaan san akka malee danfa mi'aawaa tolchitee, danfa qooqaa bareechitee achii asiin deemti. Guyyaa tokko Malaku Jibriil akka jee, "Yaa Muhammad, Aayyo Khadiijaan dhuftee jirti, as deemuu jirti. Khadiijaani yogguu isiin dhufte Rabbiin sirra salaammata jiini, salaamtaa Rabbiitii fi tiyyallee naatti qara'ii" jeeni bar. Deemaa dhufte yaaboo raasiyaan Rabbii tun. Raasiyaa akkasii Rabbi isin haa godhu. Raasiyaan tun deemaa hoggaa dhufte nyaata Nabi Muhammadii fidde. Nabiin akka jeen alayhi salaatu wassalaam, yaa Khadiijaa jeen, Rabbiin bararra sirra salaammataa jeen. Rabbiin narra salaammate? Ee, Rabbiin sirra salaammate, Jibriililleen tiyyarra qara isiin jaa jeeni bar. إن الله هو السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام وعليك يا رسول الله السلام جته. تكبيرتا قريب ربي في فبا نغيات نغيني سرانو رفا. Malaku Jibriil illee nageenyi irratti haa jiraatu, atillee yaa ergamaa Rabbii nageenyi sirratti haa jiraatu jetteen jechu. Ayyo Khadiijaan ta ammas takka fahmaa qabdu, fahmaan sii gad fagoo taate, warra yaadni isaaniitii fi keessaa gubbaan isaanii diin tahe, dhiigaa foon keessa yaa'e. Rabbi nu haa godhu, nutis garee san Rabbi isin haa godhu. Dhaamsa sheeka keenya guddaa, daa'ii aalamaa, Sheekh Amiin Ibroo, dhaamsa babbareedaa asirra isinii kannuu turan. Ani waan biraan jiru, dhaamsuma isheen jiru sayyoo har'a qabattanii itti nuu dalaydan, dubbiin Rabbii tun tolteen jaaban. Isin kun madarasaa ummataati. Takkittiin nama meeqa dhaltii, takkittiin nama meeqa oomishti? Oomishni keessayyoo televiitii Rabbii tun tolti je. Sheenni reefu akkas jeeba. Ijoolleen har'a mataan wareersu jirtu. Ijoolleen har'a baxraana taate, baalagee taate hundi eenyurraa dhufte? Oomishni isin keessaayi. Ijoolluma akkasii yoo nuti dha'uu deemtan, tanaa dadhabnee nurraa dhaabaa achitti ga'ee je. Yoo tanuma oomishuu deemtan. Ijoollee gaggaarii oomishtan immoo, oomisha gaggaarii oomishtan, ijoolleen teenya lafa dheertuu deemuu dandeessi. Sadarkaa har'a jirru kanarraa namni ol nu baasu isinii. Sadarkaa takka jenne, lama, sadii jechuu teenya inshaallah. Sadarkaa har'a nuti haala qaceellotti bakka gayaan ta'in tokko keessa jirramma. Sadarkaa qaceelloo bakka gayaa takka ijoollee teessan sadarkaadha inshaallah Qur'aana Rabbiitiin biyya bulchuu, sadarkaa saniin ijoollee teessan ni ijoolleen karas ni geessi jennee yaanna. Yoo isin guddisa tolchitan, yoo isin oomisha tolchitan, fuuldurri fallaqiidhaa, fuuldurri iftiina. Ameerikaa itti yaatan kana bagatti yaataniin jee, dhaqaa. Hundi keessan dhaquuf yaatan akkasiimi. Rabbi isin haa geessu. Ee wallaahi, namuu shuba karaa bar isin ka deemilleen deemtan karaa jirtan. Tuunis bar achii bar karaa jirti, tuunis bar achii karaa jirti. Laata diasporaan naan dhufu jettee jechuun namuu bar kalloo bal'ifatee eeggachuu jira. Diasporaa jechi naa dhufe jalaan deema jettee. Isinuma warra kallattiin safaree imaltuutti bahe kanaa irra wayya. Achi ta'anii kalloo bal'ifatanii ta'anii dallaalaa jira. Dallaalli yaamaa fi bar. Dallaalli diasporaa yaamee itti fida. Dallaala dhalaa jira wali qabdee. Meetun akkamii tana laal jette. Mee hafirraa bantu kaa. Fooxaa waan qabdu beek. Ee wallaahi, waan nama ajaa'ibsiisu. Mee koofli jedhanii ni bar. Yoo koflallee hammaattu, koflilleen foormii barbaada diasporaa biratti. Kofla foormii yoo kofalte malee jettee fayyadu jedhaniin. Kofli jedhanii ilaalan. Yaa'oo Rabbiin amantii Islaamaatiin isin bareeche, isin qaaleesse, ifirra fisheessina. Yoo isin ifirra fisheessitan malee isin qaali. Rabbiin guddaan hijaabaan isin bareeche, naamusa shari'aa Islaamaatiin isin bareeche. Rabbiin guddaan Quraana keessatti: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Way Quraanni Rabbii numa mi'aawa. Hin mi'aawu? Mee takbiir taasisaa. Warra Quraanaa Rabbi isin haa godhu. Quraana bareedaa kana keessatti Rabbiin nabiyyi isaa Muhammadiin dura beera kee irraa eegali. Dubra keetiitti aansi. Dhalaalee Islaamaa cufaan akka jettuun hijaaba keessan gubbaarraa hamma miilaatti. Cufadhaa jiini jeen, sattaradhaa jiin jechu. Satrii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaatti nu ajaje. Satrii gubbaatii fi satrii keeysaallee. Gubbaa qofaa mi beekaa satriin? Keeysaas. Gubbaa sattarannee keeysa yoo banne wanni irra kasaaraatis hin jirtu quba qabaadhaa. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. آية kana keessa Rabbi uffata lama dubbate. Tokko uffata gubbaa kan uffannee yaanu kan, tokko immoo uffata sodaa Rabbiiti qalbii irra kan kaayyannu jechu. Uffata sodaa Rabbii qalbii keessaa qabaachuu, qalbii ofii tana dura sodaa Rabbiitti uwwisuu jechu. Walibaasu taqwaa dhaalika khayru jeen. Uffata gubbaa kayaataniin kanarra uffata taqwaa, uffata sodaa Rabbii san uffachuurra isinii caala jeen. Asirraa usa haasaa waliisa haasaa qab. Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi sumaa dureessaa, Khaaliqa sumaa dureessaa. Yaa Rabbi sumaa dureessaa, Khaaliqa sumaa dureessaa. Nu dhiqi xurii ta keeysaa, ta gubbaa lagaaniif geessaa. Nu dhiqi xurii ta keeysaa, ta gubbaa lagaaniif geessa. Nu dhiqi xurii ta keeysaa. Xurii keeysaa dhiqadha. Xurii keeysaa shirkii, sharrii, sharmuuxummaa, haasidummaa, wal jibbuu, walii hinaafuu xurii keeysaati. Xurii sun keeysa dhiqannee gubbaa eeguu sattaranne, hijaabaa niqaabatti godhanne baay'ee namatti tola. Hijaaba uffatanii niqaaba uffatanii immoo halkan yoo mobaayila irra bulan, waan hin taane irra bulan, ibidda jahannamta namuu keessatti hin deemmatu tana bari ibidda jahannamtu keessa ciisa. Waan karaa jahannamaa siin oofsee oofuu keessa ciisa. Hijaaba uffattee yoo karaa hijaabaa deemte malee, yoo gama waan jannatattiin si geessu dee hordofte malee, amma mobaayilli kun waa lama callaadha beeka. Tokko karaa jannataa keessa jira. Takka karaa azaabaa keessa jira. Namuu karaa feetan irraa gortan. Faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Abbaan fedhees ibidda haa goru, abbaan fedhe jannata haa goru. Ijoolleen zamana keenya kanaa maal keessa jirti nama yaachifti. Haadhaa mobaayila bitee harka kaa yoo abbaan hin binne abbaaf mashaqaa wali gooti. Hiriyyaan isaa mobaayila qabdii bitiif kaa mucaa. Mucaan eega mobaayila harkate Quraana gadi hin godhatu. Quraana hin qara'u. Ijoollee teessan hadaraa, isin warri ijoollee qabu, ka ijoollee hin qabnes ammumarraa itti yaada, isin yoonii fi cufaa taatan. Weelkaa cufaa yoo taatan ijoolleen teessaniis ni bareeddi. Weelkaa cufaa, baarree cufaa. Baarree yoo banaa bulte maaltu itti yaa? Baarree ni beeytanii dura? Baarree qooshaa itti dhuuban hayyoon teenya gaaf duree ni beeytanii? Baarreen tun yoo banaa bulte akkam taati? Qushaashaatti yaa'a. Aaroon ni seenti, horon guddaan ni seena, raammoon ni seenti, bookeen itti yaati. Jaartiin boosattiin baarree banaa bulchitee ganama ol kaatee hirriibaa kan harkaa hin dhiqanne waliin laayitee qibaabaan rabbi biddeena qiccee irraa fuutee abba kanniti. Abbaan yiquu laaffisoo ganama darbate guyyaa sun haqqisa yaa har'a na qabe ja'a hima na qabe. Yoo baarree banaa isin taatanii qushaashni jammi isinuma yaa'e, faranjiin waa isini qicatte, badaanii fi baalageen jammi hamtuma isini guure, ijoolleen teessaniis ni baddii quba qabaadha. Hegeree ijoollee teessaniitiif akkuma sheenni keenya isiniin jee warra hegeree tolu Rabbi isin haa taasisu. Maaliin jaa barsiisaa ijoollee tana barsiise Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi isa haa jiraachisu. Akkuma sheenni keenya shee Amiirree fujee dhiira keessaayis kanuman qaraane kanuma teessanii mataa guduruu akkasitti halkan foohaa mobaayila irra bultanii akkasuma wajjin isinitti hin goomtu tana qajeeltan isinii jeeman hin jirtuu summi isini godhaa jee yoo qaraatan malee hin argattanii quba qabaa. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبون للطيبين والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Qooqaan qoyxuufi qooqaanis qooqichi qoyxuu dhalaatiif, qoyxuun dhalaa qooqaa dhiiraatiif. Kana jee Quraanni nama qaree malee itti jabinaa isiniif qaraataniimi. Qooqaa hadiin Rabbii qabate kan naamusa qabu wanni isin laallattan dhalaan doolaaran laalina. Amma qalbiin teessan hundichi yaa Rabbi irra na buusi jechuu jirtan, ammoo irra isin haa buusu. Wanni isin filachuu qabdan diin, nama diin qabu, nama naamusa qabu, nama ayaa qabu, nama lafee qabu. Dhageessanii? Nuti biyya tana ka dhufne shukran li Keeniyaa. Eega shukrii Rabbiiti. Ba'da shukrillah shukran li Keeniyaa jechuuf ka dhufne jila sheeka keenyaa ta'uudhaan. Akkasiimi? Shukran li Keeniyaa. Lafa Keeniyaa galatoomsachuuf moo nama Keeniyaa galatoomsachuuf ka dhufne? Lafa moo nama? Nama. Sheekh Adam Tuulaa Rabbi haa toluuf akka jee Soomaalii fi Oromoon akkana giriif giriif jettee wal kikkilaafnaan ummata kana hedduu dirmanneeti wali araarsine jee dhaqe. Yogguu dhaqe nuti lafa nuti biyyeef hin dhufne jee, biyyee namuu irra yaa'ee irra dabra jee, biyyaaf dhufne jee, dirmachuu biyyaatiif dhufne jee, akka biyyi dhiigni siin dhangalaaneef dhufne malee biyyee tanaan dhufne jeella. Abdallah ibn Umar gaaf tokko Kaaba xawaafee maal jee? Ma a'zamaki wa a'zama hurmataki wal mu'minu a'zamu hurmatan 'inda Allahi minki. Ka'baan akkas jeen. Maaluma akkana si kabajee si guddise, bar gaa mu'minaan Rabbi bira sirra jabaadha yaa Ka'baa tanana jeeni. Bar biyyee tanarra namaa irra jaba jechuu beek. Kan Ka'baanu akkasii maalayyaa biyyee. Ijoollee teenya, hawaasa keenya, ummata Keeniyaa, hawaasa Keeniyaatiin illee eega Rabbi galatoomsanne, galatoomaa. Ijoollee teenya nama keenya finnuu qabdanii. Namni keenya nutis wanni teenya teessanii, wanni teessaniis teenya. Nuufi Keeniyaan keenna, Keeniyaan keennaan kennaadha. Nuufi Keeniyaan wa ummata akka addaa qabna malee waan biraa hunda wajji qabna. Wanni takkittiin jaartiidha, jaartuma addaa qabna jedhu. Sirri moo sirriin? Nuufi Keeniyaan jaartuma addaa qabna. Tanaaf jecha har'a guyyaa galateeffannaa dhufne keessatti eeyba bareedaa akkana arkuun keenyas waan bareedaadha. Innillee dheereyse, umrii teessan Rabbi isin haa dheereysu. Dheereysuu kiyyaaf dhiifama naa taha. Umrii Rabbi nu haa dheereysu. Biyya tanallee nagaya Rabbi haa godhu. Hawaasa keenya akka warra biyya teessanii qubattanii dalagachuu jirtanii fakkaattan malee baqataan fakkaattanii beeka. Asumattuu Rabbi isinitti haa bal'isu. Mee aamiin harka banadha. Asumattuu biyya tana Rabbi itti haa bal'isu. Ijoollee teenya, ummata keenya kaas keessa jirtan, Rabbi waliin isin haa deemu. Qabeenya sila achi barbaadan asuma Rabbi isinitti haa guutu. Doolaaraa fi yuuroo asin Rabbi isinii haa fitu. Diin qabattanii islaaminaa jabeessitanii Rabbi rizqii isin bira haa guutu. Allahumma aamiin. Bani harka gara Rabbi isa. Bismillah jii. Bismillah. Yaa Allah. Hawaasa keenya dhiiraa fi dhalaa hunda keenya, ulamaa'ota keenya ka hirmaatee dhufe, anaa fi isinillee waliin Rabbi nu haa milkeessu. Diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii, diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii, iddayyuu dhaqqabaa ka Rabbii harkinii, milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii, milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii. Doolaaraa fi yuuroo waan takkaan lakkaa'u Rabbi isin haa lakkoofsisu. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Namuu milkaa'e galaa haajaan isaa tamaamii. Namuu milkaa'e galaa haajaan isaa. Namuu milkaa'e galaa. Namuu milkooyne gallaa haajaan teenyaas tamaami. Haajaan teenyaas tamaami. Haajaan teenyaas tamaami. Tamaam Rabbi nu haa godhu. Namuu bakka itti deemtan nagaan Rabbi isin haa geessu. Yogguchi dhayxan warra biyya sanuu amansiisu Rabbi isin haa godhu. Dhalaan haada haanni wayii hidha wayii qaba jedhanii warra biyya sunuu as qabee amantii Islaamaa gaaddisa amantii Islaamaa jala galchu Rabbi isin haa godhu. Furtuu Rabbi isin haa godhu. Allahumma aamiin. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Si harka haa kaayu Rabbiin. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii ah. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii. Kadu'e yoo taate malee walit deebisaa Rahmaanii. Ka du'e yoo taate malee walit deebisaa rahmaanii way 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 way. Biyya addaa fagoo jirra malee bar niyyaan teenya isin bira ni jirti. Ijoollee teenya ta Keeniyaa keessa jirtu, ta Ijabuuti jirtu, ta Misra jirtu. Bar du'aa'iin teenya galgalaa ganama isin bira jirti. Bakkaan Rabbi isin haa gahu. Fuula namaa Rabbi isin hin dhaabinii laaftuun Rabbi isin haa godhu. Allahumma aamiin. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldaabaa. Nun dhaabinii fuulli namaa cadaaba. Yaa Rabbi nuu kanni mee teetan hin qabne hisaaba. Yaa Rabbi nuu kanni mee teetan hin qabne. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jal dhaaba. Nun dhaabinii fuulli namaa cadaaba. Yaa Rabbi nuu kanni mee teetan hin qabne hisaab. Yaa Rabbi nuu kanni mee. Kuulittiin jira jabduu kuulittiin jira jabduu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabdu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabdu abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan xiqqo xiqqoon naa kannitaa walirra naan teessu hiraata naa geessus laaqana naan geessu. Yaa Rabbi naa kanni mee guddoo namuu wal geeysu Yaa Rabbi naa kanni mee guddoo namuu wal geeysu way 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 tan nama keessan hunda geeysu Rabbi isinii haa kan tan firaa firoyyoo teeysan hunda bakkayyuu wal geeysu Rabbi isinii haa kan rizqii biyya tana bashbash Rabbi haa godhu barsiisotaa fi ijoollee waan kana milkeessuu laffaate hunda Rabbi haa milkeessu Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ani isinitti hin dheeressu, dheereysa illee ammoo yanganarra hin dheeressu, wly maa dheereysa qalbii namaa keessa hin dhabamtu. Sheekha keenya Sheekh Amiin Ibroo umrii isaanii nu keessatti haa tursiisu. Sababa isaaniitiin nulleen as dhufnee konferensiin guddoon tunilleen sababa isaaniitiin taatee kalaama isaanii akkuma amma dura mi'eeyse ganaallee Rabbi haa mi'eessu. Ni ta'a moo hin ta'u? Waan inni jee xiqqashoollee Rabbiin dafeetuma muraada isaa Rabbi fiinxa haa baasu. Sheekha keenya Sheekh Alii Jimmaa kokkoflaa sesseeqaa hogguu ilmi himu kokkoflaa himu kanallee Rabbi walumaanuu nu haa milkeessu. Ulamaa'ii teenya ta biyya jirtu tan dhumte ta gama akhiraa kuttellee jannata Rabbi nu haa kannuuf. Warra umriin jiran ka akka Sheekh Amma Gotar ka akka Sheekh Muusaa So'aalaallee umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Ulamaa'ota keessan ka as keessa jiru ka asif barsiisummaa keessan isinin laffa'ee jiru Sheekh Anwaar, Sheekh Mahammad Waadoo, sheekota keessatti sheekota gubbaan xixiqqaa ka keessa gurguddaa ka akka Sheekh Abdurrahim kanaa fi ka akka wallahi ummanni kun gubbatti qamalee keessa guddaa beeka. Ummatawwan kana hunda Rabbi isinii haa milkeessu. Oliin Rabbi haa deemu. Oli moo gadi jarri kun? Oluma. Ulamaa'iin teenya oluma. Haasinni isaanii? Ani hoo? Haasinni kiyya hoo? Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Nin xumura Qur'aana waa xiqqashoon ni taamoon ta'u. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تكبير تكبير.